Jira keessaa jiraanii miti. Inyaa aayiten qilleensi garamii ilaallee tokkocha si qabsiifne tasbee ilaallee dhufnee miira keessaa hin miidhamne. Okay, leenca tokko qabsiistanii qabsiisnee jirra. Guys, sagalee kana waraabbadhaa. Barrii maaltu iyyisiisa? Eh? Barrii ta'e iyyaarti. Ara birriin nam tokko hin dhadhoone. Raas jechuun dhagaan jiran. Anuu dhagaa. Ko? Wallaahi. Silkii lafa kaa'ee deemi ilaali ko. No, wallaahi qoy. Hulaa biyya moo? Ee. Ayi uummataan waa jechuu barbaaddee yoo ta'e deemeetiin dhufa rakkoon hin jiru. Uummatatti dubbachuu fedhe. Ayi uummataan maal jedhaa? Yoo Arsenaal injifate torbaan tokko live irraa bada. Tiktookii keenya ture baay'ee TikTokii kiyyallee sanuu cufa. Arsenaal yoo injifate torbee kana bashannanaan Zanaa jennee zanaa jennee dabarsine. Leenca kennineefi. Yaa fataa jechuudha. Amma ibsa ndaa'uun bakka amma live irraa bahee Arsenaal jechuun bakka amma qophaa'uu qabna jechuudha. Kanaafuu leenca tokko ishii ibsa. Biyyaa welcome. Hin jenne si qabsiiseera. Whatever. Gizee kannitu dammoo gizee naan takka lama sadi ji'a. Ishi. Akkaataa haala mana ammayyaa argantu. Hayaa Hayyee hayyee. Qophaa'e garuu leenca biti Amma biiroo seenaa jirra nu. Biiroo seenaa irraa amma chawu. Ishi nagatti. Jabaadhu. Jabaadha isinillee. Bakka guys nagaan turaa. Namni dilli kun bakka anaaf ibsaa gisa akka walitti dhufne akkana girreettanii dhuftan wayini. Maa akka nu jaalattan garuu ishii nagatti waa hundaafuu wal agarra. Sagalee tana waraabbadhaa family. Dhugaa rabbi yoo Arsenaal moo'atamte amma ni yaalaa deemeen jira dhumatte. Bakka Jira keessaa jiraanii miti. Inyaa aayiten qilleensi garamii ilaallee tokkocha si qabsiifne tasbee ilaallee dhufnee miira keessaa hin miidhamne. Okay, leenca tokko qabsiistanii qabsiisnee jirra. Guys, sagalee kana waraabbadhaa. Barrii maaltu iyyisiisa? Eh? Barrii ta'e iyyaarti. Ara birriin nam tokko hin dhadhoone. Raas jechuun dhagaan jiran. Anuu dhagaa. Ko? Wallaahi. Silkii lafa kaa'ee deemi ilaali ko. No, wallaahi qoy. Hulaa biyya moo? Ee. Ayi uummataan waa jechuu barbaaddee yoo ta'e deemeetiin dhufa rakkoon hin jiru. Uummatatti dubbachuu fedhe. Ayi uummataan maal jedhaa? Yoo Arsenaal injifate torbaan tokko live irraa bada. Tiktookii keenya ture baay'ee. TikTokii kiyyallee sanuu cufa. Arsenaal yoo injifate torbee kana bashannanaan Zanaa jennee zanaa jennee dabarsine. Leenca kennineefi. Yaa fataa jechuudha. Amma ibsa ndaa'uun bakka amma live irraa bahee Arsenaal jechuun bakka amma qophaa'uu qabna jechuudha. Kanaafuu leenca tokko ishii ibsa. Biyyaa welcome. Hin jenne si qabsiiseera. Whatever. Gizee kannitu dammoo gizee naan takka lama sadi ji'a. Ishi. Akkaataa haala mana ammayyaa argantu. Hayaa Hayyee hayyee. Qophaa'e garuu leenca biti Amma biiroo seenaa jirra nu. Biiroo seenaa irraa amma chawu. Ishi nagatti. Jabaadhu. Jabaadha isinillee. Bakka guys nagaan turaa. Namni dilli kun bakka anaaf ibsaa gisa akka walitti dhufne akkana girreettanii dhuftan wayini. Maa akka nu jaalattan garuu ishii nagatti waa hundaafuu wal agarra. Sagalee tana waraabbadhaa family. Dhugaa rabbi yoo Arsenaal moo'atamte amma ni yaalaa deemeen jira dhumatte. Bakka. Deeggaruu fi Arsenaalin deeggaruu fi waggaa guutuu deeggara baran. Nama akka kee kasaaru argee hin beeku beektaa. Maaliif Nadiiri Arsenaalin deeggaraa, Gurreen Arsenaalin deeggaraa, Hussein Arsenaalin deeggaraa, ijoolleen faamiliin kiyya hundi isaanii Arsenaalin deeggaraa waan ta'eef Arsenaalin deeggaruu fi wallaahi baranarra. Habasaasaa himarti jaraatu. Warri Maal wal jetta fakkaatu. Gurreen asirra jirtaami Arsenaalin deeggaruu tishertii bitachuuf suuqii deeme. Kan isin atama qabsiistaan waliin. Ilamaa kee waan isin godhatti la. Arsenaal yaa. Arsenal Saaka obboleettii Saaka eega ati maal deeggarta? Ana Kootu Arsenaaliin mooyaa leenca qabsiisi ibsa. Qabsiisee dhufe waan kee birattu. Wallaahi. Atilleen buutaa yoo si injifatte. Arsenaal yoo mo'atame leenca sii kennaan. Bakka anillee sii kenna. Yaa Rabbii kiyya Arsenaal irra oolaaka. Gurree du'aayii godhi Rabbumaa jedhi. Leenca soddaa irraa jaartii irraa lama mana kiyyatti hiisiisi. Yoo waa si biraa qabaadhe Arsenaal. Deeggartoonni Arsenaal mee koofiyaa tuttuqaa Rabbii jedhaati. Wallaahi. Deeggartoonni Liiverpuul manii gaarii takka takka qopheessaa sababa keessan leenca lama qabsiifne. Deeggartoonni Liiverpuul jedhaan Deeggartoonni Liiverpuul. waan leenca lama ofirraa kafallu qopheessaa. Arsenaal hin jiru warri Arsenaal koofiyaa tuttuqaa'ee akkas akka Allahu Akbar warri Arsenaal baay'ee jira jala. Muniir Alfaazi Makkisha AM Maasha Allah warri Arsenaal deemnee laalla bakka gayyaanee laallu makii. Bakka deemaa laalaa illee tapha laaluu deemaa irra soddaa. Taa'ee qatoo. Hamzaa jiru. Yee yee. Hamzaa jiru. Wayyeen hin dhagaa. Hamzaa ji dhiifama naaf godha wallaahi an amma miyyoon tun Habibti arrajaali qawwaamuun ala nisaa'i san fena nuti. Mish albanaati qawwaamuun ala rajjaal. Baga heerumtanii isin jedha bar ani haati teessan haati fiqiriidha haati jaalalaa jechuudha. Baga heerumtanii heerumaa. Nuti kateetiseen nu nyaachisu barbaanna. Kateetiseen nu sooru barbaanna. Ka akka laali tisheertii garaa jalaatitti nu laalu barbaanna. Akka boodii ofii ta garaa jalaatti nu laalu barbaanna. Akka paantii isaatti kan nu laalu barbaanna. Ka qaama keenyatti nu hambatu barbaanna malee ka ulfa garaa nu baasee ilmoo nurraa fuudhee baasee jechuudha. Dabarseetiin biyya ormaati baasaboora baasee nutti kennu hin feenu. Feetanii shamarran. Mee ammas isin bira kaanii jaarsa waggaa jahaatamaatiif dargaggeessa waggaa 24, dargaggeessa waggaa 24, jaarsi waggaa 60 kasi sooru, mallaqa qaba, makiinaa qaba, lafan deemtu lafan galtu, akka haadha manaa isaatitti haadha manaa ta'uutti amanee si horata. Dargaggeessa immoo mata filee birrii kan keetiin Habiibti barandaa namaa bulu, birrii kan keetiin deemee dhugee sakkaru, birrii kan keetiin deemee waa meeqa deemee ta biraa sirratti fuudhu. Surree osoo hin jijjiirin niitii jijjiiru maalitti goota Habiibti tiyya? Wanni itti gootu maal inni? Arrii sodaattee qalamii gurraacha itti dibi gaafa sargi keetii. Shamarran teenatu yoom sammuun kun isin shaqqalan jedhaa baran. Wallaahi.